guyyaa tokkoon galateeffadha nama san. Ni galee. So namoonni bira rabbuma ofiiti saalfii dhiisetuma waan ana akkas godhee nuti akkas godhee ani qaanfadhe dhugaa rabbi akkasitti yaada galatooma hundi guddaani. Inni guddaan mucaan kee bakka san ga'uudha, isiin nagayaan bakka san ga'uudha. Dhugaa dubbachuuf ani bajoo lee waan tokko dhaga'een qabu akka godhadheetti yoo gaafa duraa duraanii naasofta waa'ee kiyya kana. Baga gammaddee Habiibii baga gammaddee jechuun nuti bajoo biraallee hin qabnu yoo nutti dhaga'ameera siif mucaan addaan ba'uun haa ta'u malee gammachuun walitti fufa inshaallah yeroo gabaabaatti atillee inshaallah akka biyya isinii baatu abdii guddaa qabna. Inshaallah. Akka isinitti hin dhaga'amne jabaadhu ati abbaa gaariidha dhugaa dubbachuu fi no anillee gaafa duraatis gaafa sagalee isii ta'uusi walumatti isin deebisuuf malee nuti bajoo biraan qabnu atillee hin beeyta akka ani bajoo biraan qabne kanaaf rabbiin bakka isii deemtisam isii haa taasisu nuti bajoo biraan qabu Oromollee wanna tubachuu qabdu maaliifi waliin isin beekanii waliin beekamtanii isin lamaan ijoollee daa'ima nama gartee eega biyyaa ba'e walitti dabalame waan ta'eef kanaaf namni waan isin jaalatuuf waa isin hin jedha malee osoo si jibbanii waan keetin dubbatan kanaaf atillee namoota tokko tokko laaltee hin dubbatini namni si jaalatu baay'eedha yoo namni lama sadii si jibbee si jaalatu hedduudha. Wallahi an dhugaa dubbatu waan na jibbeef deebisuu hin dhufne an namootuma bakka hin jiraami ani baay'isawee gaafa isiidhaa gammadda kana gammaddatti yaada maali jennaan fi jidduu ilmootu jira ilmoon immootu tiyya ilmoo tiyyaaf immoo an dirqama gammada jaaladhe osoo hin ta'in dirqama gammada huni fedhii fi kaayyoo kiyyaa gaafa namni naa gammadan faallaa gammada namni gaafa akkasitti gammadu san namni tokko tokko bar waan aaru faase namni akkamitti dhala ofiititti aara yaabo waan ana soo danda'ame kanaadaa miti maarsii gubbaa naa akka ba'u barbaada warri ilmoon tiyya maal taate maarsii addunyaa bira so ani dhugaa rabbi jaalala bakka jaalalli maal akka ta'e na agarsiisutti gammadee dhufeeyyan malee ani qeeqa nama tokko nama lama maal amma maqaa yoo dha'e vaaliyuu isaan kaasu nama baay'ee namni tokko tokko taa'etuma yaada hin jirre addunyaa kanarra hin jirre faa nama haasa'u jira warra yaada addunyaa kana nutu oofe warra jedhee haasa'e faatu jira warra ajaa'ibe bakka sila of bira fide moo Itoophiyaa of bira fide moo Keeniyaa of bira fide moo Suudii ga na jechisiisu faa ga'eebe. Ai nuti beeyda namoonni tokko tokko ani wallahi waan irra deebi'ee borillee iftaan illee waan gurra sii dura dhageettan jalqaba hanga xumuraatti dalagaa kiyyaan isinin jedhe nama tokko qofatu kana keessa harka qaba. Ispoonsara isii har'a Kanaadaa geette kana nama tokko qofatu harka keessaa qaba Oromoo miliyoona 60 keessaa kun kijiba. Anarraa kan hafe jechuudha nama tokko bicha akka anarraa hafe nama tokko. Guyyaa tokkoon galateeffadha nama san. Ni galee. So namoonni bira rabbuma ofiiti saalfii dhiisetuma waan ana akkas godhee nuti akkas godhee ani qaanfadhe dhugaa rabbi akkasitti yaada galatooma hundi guddaani. Inni guddaan mucaan kee bakka san ga'uudha, isiin nagayaan bakka san ga'uudha. Dhugaa dubbachuuf ani bajoo lee waan tokko dhaga'een qabu akka godhadheetti yoo gaafa duraa sitti muddeetiin jira haga tokko qoradhee qorannoodhaan gartee mirkaneessee jennaan akkati daa'ima kee sirnaan guddisaa jirtuu fi akka isii masruufaa jirtu adda hubadhee jennaan sirraa dhaabadhe dhugaa dubbachuuf miidhallee fi miti. Kanaaf namni gaafa si keeku waan isin jaalatuuf malee waan si jibbuuf miti. Bakka kanatti naa hubadhu jechuun barbaada. Waannaan immoo waannaan rabbiin isinillee warra achitti hafe hunda warra kaayirootti hafe hunda rabbi carraa isinii haa baasu. Rabbiin hunda keessan isinirraa haa jijjiiru isin jechuu barbaanna. Baay'ee Oromoo warra kaayiroo hin jaalatu. Osoo isin jaalachuu baatanii waan keessa yeroo baay'ee hin dubbatan. Gara kanaan hubadhaa isin jechuu barbaadaani. Kanaaf ati immoo abbaa gaariidha. Ilmoo keetiif abbaa gaarii akka taate immoo warri gartee keessatti isin beeku isin mirkaneessina. Kun immoo hubatamaadha Oromoo duratti. Ilmi sun haala saniin guddachuun haala saniin barnoota isaa oofachuun isaa sun
kuni namoota si jibbanilleef deebii ta'a jedheetii yaada. Osoo atuu deebiin kennine haalli mucaan sun itti guddate haalli mucaan sun keessa ture dhugaa dubbachuuf deebii ta'a jedheetii yaada. Ummu firuulleen guyyaa tokko waa'ee kee dubbattee hin qabdu osoo isin dubbattee qaccee qabanii fiiganii jechuudha. Kanaaf ati jabaadhu rabbiin isinirraa haa jijjiiru warra achitti hafe hunda keessan tokko lama osoo hin taane hunda keessaniif carraan haa bayu yoo isin achi gammaddan ummanni Oromoo hin gammada. Ummanni Oromoo gaafa isinirraa jijjiiramtu isiniif gammadaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan hubadhaa namni hunduu namni isin jibbu hin jiru namni tokko lama immoo nama keessan dhabamu namni nama jibbu namni nama cabsuu barbaadu namni gartee akka isin guddattan hin barbaanne hin dhabamu waan ta'eef haaluma kanaan hubattanii hunda keessanii rabbi carraa gaarii isinii haa baasu yeroo gabaabatti rabbiin siif mucaa keetillee wal biratti nu haa agarsiisu jechuun jaaladha. Ulfaadhu galatoomi fi amaanillah. Wallahi galatoomi saafi kenna wanti biraa hin jirtu dhuguma akkuma jette baay'ee namni siqee qullee hin jiraanne hin jabaattu iyyuu ani maaltu naan ta'in beekta maaltu akka naan taane tokko isinitti himu ani faarfa naan jedhe ጊዜ ባየ ኦ አቲበር ኢልሞ ኬቲ አከስታታ ኢልሞ ኬቲ ዳበታ ኢልሞ ኬቲ ያ ሀቢቢ ዳላኪ ያ በርካ ኢሳ ኤን ባገቲፍ ጅራዳኒ አከቢት ፋርፋማ ኢልሞ ኮቲ ኢኑማን ፈድ ወላሂ አኔ ኢልሞ ኪያ ዮን ጅራኔ ማል ጎዳ ዳላዴ ዩማሊፍ ገዱኛ ጃርቲ ፉዱ ማና በርባይዛው ኢልሞ ፊት እንዳመን ካና ባይዛው እንደ ወንጎሪና ዋን ኢንቀምነ ነሞኒ አም ኢልሞ ኢንቀምነ ሚራ ካናን ቤተንታ ilmoo keetii jaalattee osoo hin taane dirqamtee dhaabatta dirqamte kuni dirqama rabbiin irra namatti kenne an akkamitti ilmoo kee akka malee jiraachiftaa ilmoo keetii ati hin jirtu nam jedhama lafattis online irrattis baay'ee ani fedhee osoo hin ta'in dirqamaan isin hin jedhe gaayis dirqama osoo jibbitee fuyyuu san dirqa garuu dhugaa qaba namni amanaan ani sirrii dhaamu gisee baay'ee wallahi gisee baay'ee wanti hamaan tokko baay'ee inni beekta namni keenya dhugaa qaba ilmoo fa'aa walirraa dhalchee ilmoo fa'aa walirratti gatu wal dhiisuu mijaartii miliyoona takka fuudhe obboleessoo garuu ilmoo ta'e hin gatin yaa obboleessoo yaa obboleetti ilmoo ta'e akkati xab gootee ka guddifattu dirqamni si ka dhalaatillee ka dhiiratillee ka gattu gisee baay'ee namni Oromoo kan itti wal dorsu wanti ani biyya kanatti koo keessaa addana godhu ani ilmoo xiyya irratti du'a laannan du'a ol dhiisnee guyyaa takka ilmoon jidduu ta'e akkana jettee hin beektu dirqamtee akka isiin guddattuuf waliigalteen kenna firmaan jalqaba adda ba'uun adda baaneemi garuu wanni anaaf isii irratti waliigallee agarraa lola takkaaf rafshaa takkaaf kissii takka malee deemne ilmoo ta'e irratti akkana oli malee akkana gadii miti miizanni kenna gubbaa jira ilmoon ilmooga namni baay'een ilmoo irratti gatee itti wal doorsisa yookaan isi gatee deema yookaan isa gatee deema kuni waan balaafamaa irraa hamaa ati nama hamaadha jireenyi birallee yoo seente akkasuma goota siin milkaa'u keessattuu namni dhiiraa ilmoo jaalatuu qaba ilmoo jaartii irratti fa'aa gatee nama meeqa beeyna abboo nama ilmoo 5 ilmoo 3 ilmoo